Dhiira ammallee himeessaa Ishi tama ah. ammallee Aboona jabsitee sa'aatii illee harka nu jabsitee maal fayyaa qabda? Hin qabu fayyaa. Ishi tama maal maal irraa ka'e? Ha? Maal irraa ka'e? Ati afaan kee kana adaba yoo ummatti godhatte yoo maal Ishi ishi tama ishi gattaa'e narra. Tanirraa gattaa'e. Ajaa'iba. Ajaa'iban qabu ani. Ishi tamaam gattaa'e. Ajaa'iban qabu. Tamaam. Hay haa hay lafaa hay haa lafaa hay haa lafaa. Fayyaa qabdaa sa? Fayyaa qabdaa? Hin qabu ka fayyaadha hay lafaa hay lafaa hay lafaa. Maal taate? Hay Eessa si? hay lafaa. Hin qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya, hundi keessanuu baga nagaan jiraattan, fayyaa qabdanii, jiruuf jireenyi keessan haalli qilleensa maal fakkaata isiniin jedha. Kabajamtoota hordoftoota keenya, naga kootii, galata rabbii. Guyyaa har'aa viidiyoo ajaa'ibaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Kabajamtoota hordoftoota keenya, os seenee anumaa uffata jijjiirachuuf deemu, uffata maal jijjiirattaa miti, waan ajaa'ibaatiin mana kana keessatti deemaa jira naan jetti gaaddiseen fayyachaadha. Maaltu deemaa jira jennaan, mucayyoon akkanatti si barbaaddii, na barbaadde jechaadha. Hajjiin badee akka waan an hajjii dhossee na barbaaddi. Kushiinaallee seenuu dhooggite, bakkamuu seenuu dhooggite, waan ajaa'iba rabbii arguuf deemta. Isiin ala baatee jirti. Hajjii barbaaddi, ganda hunda irra deemtee hajjii barbaaddi, telefoona harkaa irraa fuutee olii gad deemtee isa barbaadaa jirti. Rabbi haa hiruuf jedhaanillee waan biraa hin jedhuun, kabajamtoota hordoftoota keenya. Kanaaf maal isiniin jechuu barbaadu, kabajamtoota hordoftoota keenya, akkuma jarri naan jedhan jechaadha. Saalaa kana taa'ee kaameraa kiyya dhuffadhee nyaata sii kenninaa, yoo saalaa kanatti isii os seenuuf, osoo isiin hin dhufin saalaa kana taa'i eegi, yoo saalaa kanatti isiin si dhiiste nutu rakkoo qabaa, yoo isiin saalaa kanatti si dubbatte ammoo nu'uu miti, isiitu rakkoo qabaa, inumaayyuu mana kanaa baana malee haala kanaan jiraachuu hin dandeenyu jettee dheekkamsa guddaa fa'aan gaaddiseen natti dubbataa turte, kabajamtoota hordoftoota keenya. Kanaaf an uffata kiyya godhadhee, wanni jijjiiradhu wayiitu hin jiru, uffata kiyya godhadhee saalaa kana taa'ee kaameraa kiyya dhuffadheetumaan taa'ee isii eeggadha. Mee kana dubbattuuf moo yeroo ani hin jirre qofa ijoollee akka dubbattu kanillee wajjin daawwannaa kana hanga dhuma sagantaa kootii na hordofaa isiniin jedha. Mamaatu ganama giseen si dawwalus nama ilaan qaba. Giseen sitti hulaa hidhus nama ilaan qaba. Mamaatu ammaan tana dhuftee teessee qalbii takkaan nyaata nyaatta. Saniif hidhamte hulaa tiyya duratti achi siitu mana nyaata nyaachuun sitti ulfaataa? Maal taate? Maal taate? Maaliin ta'e? Salaam alaikum namaan jedhe. Ha? Kana gahaan si bulche, nagaan si haa oolchu. Bakka kun shayxaana fakkaattoonni salaamata talaqaa sitti buufadhe, akka shayxaana sanitti hoo barartee sodaadhaafeera. Haa nyaannu, ta'i nyaannu. Ta'i nyaannu. Galatoomii. Maal? Maali? Laa, dubbii walitti hin qabnu, gara mana keetii os seeni, obboleettii. Gara mana keetii seeni. Waan hin seene maal fidda? Ajaa'iba qabdu. Ajaa'iba maali? Maal? Maal? Maal irraa feetu? Ha? Maal ta'a? Maal takka? Maal hin ta'in siin jedhe? Ati maal giseen si dawwaleef, gisee hulaan si daddee maaliif na irraan kaafne maal siin jedhe malee, maali wanni sirra barbaadu biroo? Maali? Bar na ajaa'ibsiistaa wayii gisee sadii takkaan beektu. Haasaa wal qabnaan naafu? Haasaa walitti qabaachuu miti. Maal? Nyaatni kun Maal irraa feete? Wanni sirra fudhu. Ati hin beektu waan sirra fudhu. Oseen amma nyaata nyaataa jiraan, oseen. Nyaata maali? Kun maal, nyaataa miti? Nyaata. Ha? Nyaata. Maal irraa feetare? Ammaan tana waan sirra fudhu ni beektatu. Yaa abboo, oseenii sin jedhaara. Hin seenu, waan fidde sun waa seensa keessi natti himaa. Maal na biraa gootere? Wanni si godhu wayii si gaafa dajeetti milkaa'e. Maal inni Alhamdulillah kan si argadde ulinnoo maal jecha Sababni namni si biraa dawwalee Eewa. irraan kaafne. Hulaa si dadhabne irraan bantu. Maal wanni Akka nama waa balleesse No, takka no, akka no. nama waa hatee. Maal narraa qabda? Wanni na bilbiltuun maali? Wanni hulaa na dhadhooftuun maali? Maal? Yoom firummaan kiyyaa kan kee yoomi? Firummaa akka kadii kana rabbi firee alhamdulillah bakkuma naan godhin. Tamaam. Wanni nama sirraa barbaadu. Wanta akkanatti hin himu. An nyaata nyaataa jira. Waan an jiruuf deemu ni beektaa? Wanta kana. Ni beektaa? Saniifi. Ijoolleen naa himtee jirti. Dhageeffadhu, ijoolleen naa himtee jirti. Ijoollee gayyaassuu akka dhoorgiteeti. Ijoolleen manatti isaan gabbaanaan ol harguftee ol cuubeedhaan sossodaachistee ijoollee mana ol rarraa jirtu naa himanii jiran. An dubbii nama fayyaa hin qabne wajjin dubbii hin qabu. Obboleetti nagaa nyaachuu barbaada. Dhagaye. Dhageeffadhu, ati na arrabsaa jirta. An kabajaanis hojjaasaa jira. Kabajaa hombeenillee akka ati feetutti hin sojjaasa. Maal na gaafata? Gaafadhu mee, maal na gaafata? Hajjiin bakka ani jiru ni beekta. Eeywa. Saha lala. Kanaafuu? Saniifuu bakka inni jiru waan beektuuf naa fiduu qabda hajjiidhaan. Maal hajjiin? Lubbuudhaan jiraachuu feenaan mana kana keessa nagayaanin jiraadhaa. Ollaa gaarii taanee hojii jiraannaa. Hoo akkana feetu taate ahla wasahlan hajjuma naa fiduudha. Maa hajjii horiidha kanatti isaa wajjin. Sitti isee inni horiidha. Een. Inni horiidha. Hajjiin horiidha. Karaa ati ooftu deema. Akiin. Karaa an ooftu deema. Kanaafuu hajjii ana dhosse. Sama kana mati. Yoo bade yooma badeeyyuu akkuma hatuu baante yooma badeeyyuu waantu si gahe qaraayyuu haa inni baduufi miti halkanii guyyaa yookaan surree irra ciccitta yookaan uffata maaltu nan geenye amma badee jennaan si mi'aaye badee jennaan si mi'aaye haa badu. Amman tan nagayaan naaf fidde moo naaf fiddu? Haa nagaa rabbi isaa dhoggatu jaartii namaatiin irraa deemati. Naaf fidii jaarsa kiyya. Hayya matan nagayaan dafi nyaadhu absiraatti dafi jarjaraan nyaadhu ishiti. Kaanee iti bakka inni jiru sana agarsiifta. Ana wajji amma dubbina irraa barbaadame kanumaaf na bilbilaa turte. Qoqo kanaaf na bilbilaa turte. Kanaaf na bilbilaa turte. Kanaaf manallee ijoollee dhaa turte. An hajjii bakka inni jirullee hin argine, quballee hin qabu, hajjiillee hin beeku, hiriyyummaallee walitti qabnu, firummaallee walitti qabnu. Siin malee kanuma irraa beektaa mire? Eegayoomi. Eegayoomi. Maal kossasa? Eegayoomi. Maal gootaa takka? Eegayoomi itti siin jedhe. Duruma rayyoo waliin hariiroo hin qabu. Maashaallah. Narraa bu'aachisu. Gizee feete hariiroo ni godhatta. Gizee waqtii ati feetetti. Gizee ati hin feene ammoo hariiroo achi dhaabda. Yaa bu'aan hariiroo hajjii wajjin walii qabnu tokko illee hin qabnu siin jedhe bakka. Hajjii hariiroo hajjii waliin hariiroo hin qabnullee hin jiru. Hajjiillee hin argine, hajjiillee hin beeku, hajjii namni ari'ee mana kanaa baase si'i, wanni baastee dhiira biraa galfachuu baaste meetiri Abdallaan kee. Saati maal jechuudha? Yalla nyaata Maal manarraa feeta hooti? Maa? Maal jecheeti namaa dadhabde? Maal yaa? Wasakni akkuma kan nama seetaati. Ishi Akkuma kan nama seetaati. Ishi siin jedhe bakka. Akkuma kan nama seetaati. Ha? Yaani waanuma ifii qabdu namaan jechuu maa feetati? Ishi tamam dhiise balleessi. Wasakummaa ta'e akkasii gagguruu feeta kaa? Ishi dhiifama. Sorry. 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 Hayyee. Sorry siin jedhe bakka. Camlaaqaa. Camlaaqaan bakka keetiiti akka keetii camlaaqa namaan hin jiin budaa. Ishi taa'e. Ish. Wasak. Hayyee. Dafi nyaadhu haa dafi nyaadhu isa keenya ana. Siin baana. Eessa deemtan? Deemtee bakka isa keessa naaf daree. Yaa bu'aan hajjii bu'aan qabuu siin jedhee mee? Kee qofa hin qabne. An hajjii ana fuudheera seetamu wajjin si fuudhe. Si atiin jaartii tokko waan qabdu ana. Akkamitti si habaase mana kana? Si. Akkam godhee Ana jechaan oliin si keetti waswase akiid. Akkam godhee baase? Akkam godhee baase? Siiri si godhuu dhabduu sheekha biraa si geessaa maare maare jechuun itti hin turre. Tasanii maaltu bultii kiyya keessa si naqate? Maaltu bultii kiyya keessa si naqate? Maaltu bultii kiyya keessa si naqate? Abbo wanta nyaata Maal si naqee? Bultii kiyya keessa wanni si naqe maal? Kabaja nyaata kabaja keenya. Nin kana yalla dafi nyaadhu. Dafi nyaadhu. Yoo nyaatte kee booda maal na godhu? Dafi nyaadhu yalla bisuraa ni ana. Eessa yaa? Ni ana. Amma na kanaan ba'u sitti mee jedhan kun. Lesh hin baane lesh hin baane lesh hin baane lesh hin baane. Lesh hin baane. Maal tum ta'e? Maaliif hin baane iyyee? Maal godhu eessa dhaqa? Eessa dhaqa? Hajjiin maal? Hajjii bakka inni jiru naaf hitta. Takka bakka inni jiru na geessa. Hin beeku siin jedhee bara. Bakka inni jirullee hin beeku, hin arginellee, hariiroo walitti hin qabnu siin jedhee bara. Hala. Egaa yoomi? Akka inni asii ba'uu ni feetaa irratti. Eenyu ta'e? Saha si fadiya yaani anis waqti feetetti asin ari'uu dandeessa jechuudha. Dhiirti takka ta bira jirtu ta bira jirtu hin jirtu saniifuu akkaan fedhen godhaa. Fadhuun ni ari'aa fadhuun ni arrabsaa fadhu akkaan fedhen godhaa. San hin dandeessu tamaam. Maal haati deemu? Hin dandeessu. Ishi sama. Ammaan tana nyaanni nagaa keetiin. Ishi. Hiji dafi. Dafi bisiraa. Dafi. Oseen gara mana keetii. Ati seen gara mana keetii siin Maali jedha. hin seenne? Daftafiin jingi jingiin kun maali? Nyaadhu yalla. Nyaadhullee Sitti dubbanne nyaadhu. dhaggeeffadhu an nyaadhullee hojii qaba gara hojii kiyyaa deeman. Harree hojii takka hin jiru. Numaatu numaatu numaatu. Khalaas ni yaada ni yaada rabbi shan harkaa si fidee martan khalaas. Daabboo lafa kaayeetiiti harka dhiqadhu yalla khay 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 waqtiin hin jirtu khay lafaan. Khay haa lafaa. Bishaan dhiqadhu harka. Khalaas. Boodatti deebita takka ammoo alaayin waa sii bita khay lafaa. Ati hajjuma naa mul'ifnaan mush mushkila khay. Abboo nyaata nyaadhaan irraa deemite nyaanni kabaja qaba. Kabaja qaban hin beekaa. Kaayadhu boodaatti. Maaliif wanni kaadhuuf hin nyaadha maaliif? Amma khay lafa khay lafa. Harki irraa deemite wanni wanna eegummaa. Khay yalla khay. Awwa wattaa isii bari. Ati maal irraa qabda ree? Dhugamaan sheeytanittiidha. Amman kan kabajaan bishaan sii fidee harka dhiqadhu. Naan Khay bitiin. nyaana nyaata waan ala jiraate sii bita. Naan bitiin ani waan kan kee haga nyaadhu oolti. Khay haa khay lafa khay haa lafa khay haa lafa. Fayyaa qabdaa isa? Fayyaa qabdaa? Hin qabu ka fayyaadha khay lafa khay lafa khay lafa. Maal taate? Khay Eessa si? khay lafa. Hin ka'u. Hin ka'u. Maanni abbootu namitti sheeytanitti. Ilma qabdii yoo jedhama. Fayyaa qabdaa mataan Hin si qabu. dalagaa? Hin dalagu. Haa jaarsi si biraa deemee jennaan yaanii kabiraa Naa fidii jaarsa biroo hin barbaadu naa fidiin siin jee hajji. Ani eessa quba qaba hajji? Akkami quba hin qabne haa? Ofiiyyuu- Siin baase. Dhageeffa ofiiyyuu ibiddatti qabsiistee mana kanaa baaste ana maaltu na naqe? Amma tan kabajaa teeti ni fidde moo hin fiddu namicha? Ni fidde moo hin fiddu? Quba hin qabu. Akkami quba hin qabne? Ta'e akkami quba hin qabne? Akkamitti quba hin qabne? Ati waan ati quba hin qabne mana kana keessa ni jirti. Hin jirte hajjiyyuu quba hin qabu. Ta'e Quba hin qabne jaar. quba hin qabne. Khay lafa. Awwa nurraa gaddaa. Khay lafa. Khay lafa. Ani eessa beekaa jedhee bara. Khay lafa. Ani eessa argee Khay lafa. eessa dhaqa ka'ee jedhe. Bakka jiru ni beekta khay nageessa. Hin beekuu siin jedhee bara. Kan hin beekne kan hin beekne. Hin beekuu siin jedhee mi'a. Hin beekuu siin jedhee mi'a. Akkam hin beekne? Bakka inni jiru hin beekuu siin jedhee bara. Ni dhaltoo fete. Hajjuma san naa dhaltoo fete. Ha? Fayyaa qabdaati. Fayyaa qabu. Yaa akii anatu aziraa fi dhiira gara. Dhiira. Ammallee dhiira. Ammallee. Aboona jabsitee sa'aatii illee harkaan nu jabsitee maal fayyaa qabdaa? Hin qabu fayyaa. Ishi tamaam maal maal irraa ka'e? Ha? Maal irraa ka'e? Ati afaan kee kana adaba yoo ummatti godhatte yoo maal Ishi ishi tamaam ishi gattaa'e narraa. Ha? Tanarraa gattaa'e. Ajaa'iba. Ajaa'iban qabu ani. Ishi tamaam gattaa'e. Ajaa'iban qabu. Tamaam. Wasakh. Wasakhni wasakh mana isaa. Khay lafa ammaan kana. Khay lafa. Ani eessa dhaqaa jedhe? Ansi Laal wajjin hangaan faana ammas- takka dhageeffadhu. Ansi wajjin faana takkatti hin fuudhu. Laa dhageeffadhu. Hangaan mana seenee hijii Aywa. gaddee bu'utti hoo ati jaayizan tahin ani ibidda sin naqeessitin si guba. Tamaam. Ibidda sin naqeessi si guba. Donqoon. Afaan hainuma donqoroo naa jettaa isa donqoroo naa jettaa numa siraachi kunnaan. Ishi si arrabsa. Afaan kee waliin qabadhu jamaa. Ishi deem deem. Waliin qabadhu afaan kee. An hajjii quban qabu sin jedhee bara dubbiin irraan barbaadan quban qabu an hajjii. Akkamitti hajji quban qabneeti? Hai. Wasakni fattaalli si kan waa hunda irra deddeemu jiru si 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 gootee maaree si gootee maaltu bulchitii keessa si naqe maaltu si naqe? Haa? Najisa. Laal jaayisa ta'uu baadhu. Way namicha na. Ani gidaarratti dubbachuu jira sa. Maa? Ammallee ijaarsa hin taaneeti. Qoy anaa kan hajjii na seete moo? Ati ilaa ammaan No. Hajji na seete moo? Hajji hajji keessa xurii keessa hajji keessa miti hajji na keessa jechaa oolini. Maa? Asitti sitti hin deebin. Olii deebin baasama. Hajji na seete moo? Jilbii billafa. Hajji sa. Maal irraa Warra barbaadde? kooleeti sun hundinuu. Atu. Warra kooleeti wal kabaji. Yalla dafi. Wanni dafoo wayitu hin jiru. Asitti hin Ana hajji dhagaye. Ana hajjii miti deemi hajjii kan kee barbaadadhu. Amma namicha. Sitti miira. Sitti miira si kabajee jira. Jaarti namaa jedhee si kabajee sitti illee dubbanne bishaan harka dhiqatan fuuteeti bishaan xurii mataan ganna nantee jirta. Hayyee. Kabaja kan Kabajaadhaan kabaja isii hajjii fide akka dhiqatu dhageeffadhu. jedhe. Hajjii wayitu quba hin qabu. Quba Osoo hin qabu. danda'e si jalaa boolla kaayaa jiru. Haa kun afaan keetii keessa jirtaa. Osoo Afaan danda'e. keetii keessa jirtaa. Gaddaa danda'e. Osoo danda'e si jalaa. Jaarsi ta'e. Maa jaarsi ta'a mana kanaan bahu. Mataa kee adda si baasa. Qilee seenoo wanaa jette. Hattu maal isin tuna boqol maattaa? Moshla akka. Kabajamtoota hordoftoota keenya kunoo argitaniirtan waan isiin na goote maal akka narraa barbaaddu hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf hayi dhugamaan na jaalatte moo dubbii narraa barbaadu moo maali hayi wanni ijoolleen naan jette dhugaa dubbachuudhaaf an nyaataa fi mitille akka isiin galaartu argee jennaan daddafee kaameraa kana kaa'ee jechaadha ijoolleen kaameraa keettu malee mee abdii gan boo'uu dhoggite yoo atummaan saalaa karanratti mucayyoon tun si argitee si dhiiste nu namaa miti ijoolleen naan jettee jennaan Mee tamaam jedheetumaan kaameraa kaa'adheetumaan akka namaa nyaata nyaataaruu taa'eetumaan anumaa nyaata nyaataa jiru akkuma waan nu goote argitanii jirtan kabajamtoota hordoftoota keenya. Dubbii barbaaddi. Hajjii ka balleesse ammoo nu'uu miti. Anuu soqaa jira hin argine. Ka hajjii balleesse isi. Isitu mana harsiisa. Isitu maxabaka nyaata wanna nyaata goosse. Ha? Mucaa halkanii guyyaa rarraastee jennaan birbinyeetumaan mucaa nama akkana haga dhalatte argee waan hin beekneef bade jechaadha. Osoo anaan mari'atee biyya kana keessaayyuu badee gara Suudii san deeme an dhugaa dubbachuudhaaf isa deeggara jechaadha. Yookaa osoo dhiiromee inni nuun dhiiromu. Dhiiromee akka ilma namaa ta'ee osoo garuma caaltuu ofii sanitti caaltuu ofii san dhiifama gaafate an gara kiyyaan baay'ee gammadaa jechaadha. Ininuu kanan godhu jechaadha. Maaliif akka kanan goone waan gooteen dhamaastee jirti waa'ee isii malee waan biraa hin yaadu jechaadha. Akkasi kabajamtoota hordoftoota keenyaa garuu isa akka inni mul'atu bakka inni jiru akka mul'atu jechaadha isin du'aa'ii godhaa isin jedha kana warri viidiyoo jaalattan like godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa nageenyi rabbii bakka jirtan isiniif haa baay'atu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.